Bira kaatanii deeman. Maal godha? Haati manaa isaa xiqqoo dhukkubeennaan marfee waraannadhee dhufaa. Maal isaa? Ijoollee kana naa laali. Ka guddisan. Ee, ijoollee kana naa laali, mana yaalaa deemeen dhufa jette. Qabatama malee jette. Ayyee. Deemtee yeroo isiin mana hakimii deemtu inni isiituu keessaa waggaa 4 ol guddoodha keessaa filatee jechuudha, inni waggaa 50 kun kilaasii isaa galfatee mucaa rakkoo irraan ga'ee qaama maaliitti itti nama antinaa jedhamoo akkamumatti maal maa ilmoo argee dabarsee miti, maa nama ilmoo qabu miti, maa maatuu namni ilmoo isaa akkana godhe hin jaallatama? Maal namni waggaa 50 akkamitti dubaraa waggaa 18 iyyuu gudeeda, waggaa 4 dhiisiiti akkasitti gudeedee? Subhanallah. Beektaa, sanuu irraan dhiqne, haati manaatti dhufte, silaa irraa dhiqeera iyyuu, haati manaatti dhufte bakka mucaan. Jira, galata Waaqayyoo. Nagaa keetii? Nagaa koo, galata isaan gadee. Namoota tokko tokkotu iyyuu wanni kun ofii dhugaadha, dhuguma kan jedhantu jiru. Ati namicha hin beektaa? Daa'ima keessatti bira kaattaa ofii keeti? Daa'imni koo achi teessi. Kan kees moo? Daa'ima waggaa fi ji'a 3dha. Kan kee moo? Ishii kan isii sana, kan hiriyaa keeti yoo? Kan hiriyaa kooti daa'ima waggaa 4dha. Namichi inni soba minaamin jedhamu, haasaan sobaa tokko hin jiru. Waraqati ragaanii kan doktoraa jira. Mee akkaataa taateen kun itti uumame nuu himime. Taatee kana haati mana yaalaa deemtee turte. Haati manaa kamii, eenyu, ifa akka namaa ta'u? Haati manaa nama ilmoo guddisu kanaa jechuudha. Eeyyeen, waan abbaa warra lamaan, nama lamaan guddisu, isaan warraaf abbaa manaadhaani. Nama guddaadha, nama kabajamaadha, namni akkaataan walitti beeknu jechaadha, nama ulfaataadha. Innaa akka carraa ta'e ati guyyaa gaafa kamisa darbee jechaadha, kamisa dheengadda. Haati mucaa akka carraa taate qaallittiin ishee saaffattee naanii beenuu mana galennaan mana galtee, gaafa isheen mana galtu mucaa namichi bakka akkaataa mucaan itti himattutti gurra namaas dhaga'uunis hin ulfaata, dubbachuunis baay'ee baay'ee namatti jabaata. Dhugaan gurraan dhaga'uunis baay'ee namatti ulfaata. Bakka yoo kana jedhamee haasa'ame dhugaan beekaan hin jabaata. Mucittii beekachi isheen jettee dubbatattu hin beeku, dhugaan akka kootti kun waan illee sababa isaa hojii gadhiisee manatti ol deebi'een jira. Kana jedhee sitti dubbachuu hin danda'u, bakka. Baay'ee ulfaata, baay'ee ulfaata. Gurri namaa dhaga'utti sin ulfaata. Daa'ima sana irratti, qaama ishee irratti milikkita agarree qabna. Mana yaalaa dhaqamtee doktorri waraqata baasee qaba. Karaa poostikii hidhattee mucaan akkamamteetti ammallee qoricha fudhataa jirti. Innaa waan sobaa tokko iyyuu hin jiru sin jechuu barbaadeetani, wantichi waan dhugaadha. Garuu asirratti rakkoo kan ta'ee jiru haati mucaa waraqata hin qabdu akka biyya kanaatti. Waraqata hin qabdu, namicha kana qabsiisuufis maalachuufis waraqata ishee barbaachisa dirqama, five closedha isheenni. Innaa kanadha rakkoo kan ta'ee jiru malee wanti kun sobaa minaan namni dhala isaatti soba sobee waan hin taane hin jedhu, sii galaa. Mucaan duudaa, mucaan waggaa 4 sobeen haasoftu, wanta irratti argame mucaa irrattis jira. Yaani simmeetii qaama dhiiraa keessaa bahutu yoo argame miti intala irratti. Naan jira hagan dhugaasnii fidutti. An dhimma biraa tokko irratti na jedhu, dhimmi gameis hin jiru. Dhimmi maalis hin jiru. Lakki, an morma koo citee bakka haati koo jirtu sana naqa, lakki lafa yoo ta'e haadha koo iyyuu nyaate nam tokko naan boo'ina. Wallaahi nan du'a malee. Yoon dhaqe haadha koo bira naqa miti deebiraati achi dhaquudha qophiidha, haadha koo bira dhaquudha. Hin dhiisu, hin dhiisu. Deemi, miilatti kufi, erga miilatti kuftee kottee kottuu na bira taa'i, dubbadhu, balleessira jedhi. Amma eegee godhate dubbichi. Erga gadi ba'e dhaqiiti kolkoloon akkoo keeti deemi uxaa. Deemi, nama rabsuu hin danda'amu sin jedhe. Mirga sii kenneera. Wantichi kijiba jechuu dhugaadha. Kijiba nama jechisiisa. Maaliifi mucaa daa'ima waggaa 4 namni guddaan waggaa 50 akkamitti gudeeta? Kijiba anu nan jedha, ammayyuu isinii wajjin dhugaan bakka jirtu jira. Dhugaan bakka isaa qaba. Walumaa galatti akka nama guddaatti dubbanna. Dhaamsan isinii dhaama. Dhaamsan isinii dhaamu. Jabaadhaa, dhaqaa haadhaan alfadhaa. Haadha araarfadhaa. Yoo immoo diddan, an bor haadha kana fudhee dhaqee sila abbaa manaatii addaan baateetti. Sini galee gasiimaatti baaseen haadha manaa kootiiti jedhee fuudhee deddeema. Bara waada nu jira biyya kana keessa. Ay, waa hunda haasa'u. Namni bixaa kan qabne, namni waraqaa hin qabne maal namummaan qabu seetamu? Wallaahi nama gaddisiisa. Wallaahi nama gaddisiisa. Daa'ima mabiraatii dhaamsanii, kissing godhanii, qaama geessanii keessatti reeba qaamni tuttuqameera. Tuttuqanii maal jedhanii, akkuma dhangalaafatanii maal jedhanii, fedhii baatanii ka'anii hin goone, safuudha. Lakki, kun maqa balleessiidha. Eessatti si beeka? Walitti dhufnee beenna. Walumaa galatti dubartii kam irratti yoo rakkoo ga'u inni sun. Namatu waan akkanaa godhe ilma namaati. Silaa Rabbi maqaa seexanaa balleesse, seexanan na dogoggorsee jedheen hawaasa koo harka kennadhee dhaqee balleesseera. Namni daa'ima waggaa 4tti waan akkanaan godhu, seexanan na dogoggorse, dhiifama hin jedha. Maalaan bakka mormuun sin baasu, abbaa mormuun sin baasu, dhugaatu injifata waan ta'eef. Akkasiin dhugaa qabdu beektaa, mormuun sin baasu. Inumaa'u ishii waraqaa mana yaalaa eessaa buuteetiin? Manni yaalaa mirkaneesseera, quba qabda. Manni yaalaa mirkaneesseera, akkasiin boolii mucaa fuudhame mata keenya. Boolii mucaa fuudhame mirkanaa'ee jira. Boolii mucaa fuudhamee mirkanaa'ee akka qaamni dhiiraa tuqee fi akka dhangala'aan qaama dhiiraarraa bu'u mucaa keessatti, qaama isii keessatti argameera. Daa'imni immoo eenyunni akkana si godhe yoo jedhamte, waraqaa sanaan yoo mubaarakin ta'e, kunooti isa kana mubaarak jetti daa'imni waggaa 4. Nama shantu wal bira kaa'amaa fi nama torba fa'aa wal bira kaa'amaa fi akka seera biyya kana. Eenyunni as keessaa godhe yoo jedhame, abaluu jetti. Laalaa isaa miti jedhame yoo birriin iyyuu kennameef, no, abaluu jetti mucaan. Mucaan qaxalee qaxalee Rabbiin akka inni itti uume mucaa hinaasofti. Maqa balleessiidha. Maali maqaan si badama? Maal gatii taate? Taankii uumte moo? Xiyyaara uumte moo? Yaada addunyaa kana walii galchuu fidde moo? Maaliin maqaan si bada? Warri dhiiraa akka barbaadan dubbadha. Warri shamarranii immoo akkuma isin dhagaatan bakka tokko tokkotti duulli banamee, maallaqni kafalamee waa hedduu godhamaadha. Maallaqa, humna maallaqaatiin dhoksuudhaaf waan kana namnis bobbaafameera waan ta'eef, warri waciin caatii bira gahee caatii jala qamaa waan arge post godhaa bulani. Ani immoo suuraa kaafataan bule, jala deemee waraabbataan bule. Viidiyoo danuu waraabbadhe, waan haasa'amu suuraas kakaafadheera. Dhugaan ni injifata. Sobni yoo akka addunyaa kanarra faca'e, dhugaan ni injifata. Warri shamarranii immoo wannan isin himu maali beektu? Gochaa kana balaaleffadhaa bakka barattanitti. Abshiraa, dhugaa sana isiniif ta'a. Dhimma kanatti ana gaafatama ishee. Isa keessattuu jaallattoonni koo, dinqisiifattoonni koo, warri hinaaffaa hin qabne, warri Mubaarak lakki waan akkanaa kana lafaa kaasee hin dubbatottan, eeyyee, Mubaarak lafaa kaasee akka inni hin dubbanne, alhamdulillah rabbil alamin. An akka Oromootti qofatu hin ta'in, akka Itoophiyaattuu xiqqoosii beekamtii waan qabuuf, wanta inni ajandaa kijibaa fudhadhee namni waggaa 40 sanuu naman hin beekne, an cabbatee hin beeku, nama kana naman hin beekne lafaa kaasee ajandaa uumu. Dhaggeeffadhaa ijoollee keessa warri na jaallattan sun, maatiin koo, faamiliin koo, warri hinaaffaa hin qabne, dhaggeeffadhaa, waan isin itti hima, waan isin barsiisaadha. Jechuun kan yeroo keessatti ajandaan uumamaa bara yuutuubii sana ajandaan uumamaa ture, ajandaa danuutu uumamaa ture nan beekaan. Yeroo ajandaan uumame anatti himama. Ani immoo kan rabbina argu yeroon miidhama namaa dhaga'e nan dubbadha miti ani. Achumaan dubbiin hawwiti. Dubbiin hawwitee wal geessi nama bira, namnis na amana, narraa fudhata. Kanaaf alatti wanti dhufee namni isa amana isatti himna, wal nuuf ga'u jedhamee ajandaan tokko tokko tolfamee sharrii danuu hojjetameera. Kanaan dura ajandaa as keessatti uumamee natti himamee akka rakkanaatu jira. Feesbuuk irratti dubbataan ture. Amma isa nan dhaabe akka sana Idaan kijibaa gootanii ajandaa godhachuu fedhe. Ajandaa namni uumamu nama akkamiiti beektu? Yoo nama warra biyya bulchu, warra mormitootaa, ajandaa wayii warra mormitootaa irratti yoo ka'ee jire, mormaa biyya tokko irratti ka'ee jiraate, ajandaa wayii uumeeyyi akka namni dogoggora isaa sana irraanfatee ajandaa uumametti goru gochuu danda'a. Ammas immoo ajandaa namni uumu mootummaa yoo uummanni hiriiratti ba'uudha qindaa'ee bakka mootummaa jibbee maal jedhee waan biyya ollaadhaan walitti isa buusu wayii fideeyyi akka uummanni achumaan nu biyya keessaa mootummaa keenya nyaachuu fi biyya ollaa kanaa biyya keenya rukutuu fi jedheeyyi uummanni ajandaa kana sana deeffata. Ajandaa waa fayyada. Ajandaan kun namni waggaa 50n intala durbaa, intala xiqqoo itti waan baqa waan godhe godheera, maal na fayyada nama Mubaarakiin? Yoo geema ta'e Rabbiin haa galatu. Uummata Oromoo hedduun galateeffadha. Uummanni Oromoo uummata nama isaaf hojjete, nama isa jaallatu, nama isaaf dhama'u sirriitti beeka. Ofirratti arge. Waa hedduu irratti arge kan koo caalamma. Takka uummanni Oromoo saalfachiisee hin beeku. Takka uummanni Oromoo saalfachiisee hin beeku. Akka dubbachuun firooman kutu. Qabeen lamaa duraan irrattis nama hin kajeelamu. Hinaaftuun gadi baate hin kajeelamu. Yoo Mubaarak fi mo'ate mataa keenyaan surree keenya baafannatu jedhe jedhanu uummanni Mubaarakiin dabarsinee kennu jedhee na injifachiise. Wallaahi dheengaddaan namni sun hundi sin dhufan seene, giiftiin sun hundi sinaa kennaman seene, uummanni sun hundi namnan keessaan barreesseef nama 10 hin caalu amanaa. Nama warra erga support godhan 10 naman hin beekne kan akka Abu Amiir moo Abu Maalii jettan kan leenca jalqaba gadhiise sun hin beekuan, walitti dhufeenya qabu. Nama hedduu an hin beekne akkanaatti dhufee giiftiin anaa kenname immoo isa nama achiisu ture. Dogoggora keenyaan mo'atamne, hadhan dubbadha. Dogoggora uumamee nan mo'atame malee injifadheera. Tokkoffaa jaalalaan nama 46,000 jechuun halkan sana biyya keessa namni reettii waan qabu gurguratee na wajjin dhaabachuun jaalala. Jaalala uummataan qabaa jibbaa uummataa argachuuf an soba moola. Ammaan ajandaa hin jiraanne Ummu Seenaan dirqama geeste, seenaa nama amanamu keessattuu nama gorora liqimsee nama guddaa bari. Isaanis maanguddoodha, haati manaa isaanii, namichis maanguddoodha. Nama waggaa 50 jechuun qalbii miti, dhiira waggaa 50 jechuun nama waa liqimsee, nama biyya liqimse jechuun danda'ama, beekuu keessa bee wallalla akkanaa jiru bar dargaggeessa simmeetiitti itti galcheetta. Nama guddaa waggaa 50 nama jabaadhas immoo nama biyya kana keessatti namni akka gaariitti isaan eeggatu, maanguddoo maanguddummaa deemanii namaa dubbatan geessitee bira keessee ganama deemti, galgala galti. Ganama deemtee mana madaamii shinti beetii miicaa oltee galgala yeroo galtu waan achi argatte qooddee fi galtii bari. Maal tolaa miti. Amma fursaa maalii argata namichi kun? Qilqilleen ijoollee afur shan ja'atu jira kanumte Oromoo jechuudha. Bira kaatanii deeman. Maal godha? Haati manaa isaa xiqqoo dhukkubeennaan marfee waraannadhee dhufa. Mana isaa Ijoollee kana naa laali. Ka guddisan. Ee, ijoollee kana naa laali, mana yaalaa deemee dhufa jette. Qabatama malee jette. Deemtee yeroo isiin mana hakimii deemtu inni isiituu keessaa waggaa 4 ol guddoodha keessaa filatee jechuudha, inni waggaa 50 kun kilaasii isaa galfatee mucaa rakkoo irraan ga'ee qaama maaliitti itti nama antinaa jedhamoo akkamumatti maal maa ilmoo argee dabarsee miti maa nama ilmoo qabu miti maa. Maatuu namni ilmoo isaa akkana godhe hin jaallatama. Maal namni waggaa 50 akkamitti dubaraa waggaa 18 iyyuu gudeeda waggaa 4 dhiisiiti. Akkasitti gudeedee. Subhanallah. Beektaa sanuu irraa hin dhiqne, haati manaatti dhufte, silaa irraa dhiqeera iyyuu. Haati manaatti dhufte, bakka mucaan akkuma ta'etti paantiitti offisee booda haati fudhattee galtee jennaan mucaan na dhukkubaa jiratte. Qaamatti agarsiifatte. Yeroo isin qaama laaltu intinaan dhiira, wallaahi dubbachuutu nama qaanessa si. Dubbachuutu namatti ulfaata. Warra dhaga'utu ulfaata, warra dubbatutu ulfaata. Qaama yaani waan tokko tokko mallattoo dhangala'aa adda addaa irratti argite, maali kun jetteeni. Akkasii baabaa ittiin bari, mucaan immoo isaa baabbeessu. Baabaan akkasitti kilaasii na galchee akkasitti, wallaahi jedhas, siifan ergaa sagalee, siifan ergaa sagalee mucaa waraabame. Ofumaa dhaggeeffadhu dhiisini. Garaa si nyaatisi akka mucaa itti dubbattu. Wallaahi mimman qabachuu dadhabeen sagalee. Maali bineensa osoo isiin baabaa jedhu jettuun gudeede, subhanallah, nama akkamii. Akkasitti godhee, akkasitti akkana na godhe nana, haati rifattee yeroo sii bilbiltuuf lakki jedhe namichi. Yeroo sii mana yaalaa geessitee akkas akkas jette, mucaan koo jettee, mana yaalaa sanuu Zamaalikii bari, mana yaalaa maallaqni kafalamee itti godhamuu danda'u miti. Zamaalikii walumaan beeknu. Yeroo jarri Zamaalikii ilaalanii jedhanu, dhuguma qaamni dhiiraa mucaa kana tuquu rakkoo irraan ga'u, obboleessoo mucaan du'aaf jireenya gidduutti.